Isinii haa godhu, an kana isinitti hinaafuu hin deemu. Ammoo keessummichi wanni fedhu qophii waa hunda dura qophii qalbii fedha. Qalbii teenyan saafii taanee qophaa'uu. Yeroo teenya yeroo Ramadaana kanaa ni beeytan, namuu hujii teenya ni beeyna, namni hundi hujii isaa abbaa beekatu. Hagam takka hujiin tiyya tun diinitti na dhiheessiti, hagam takka hujiin tiyya tun masgidarraa na fageessiti, hagam takka hujiin tiyya tun jam'arraa na fageessiti, hagam takka hujiin tun jum'arraa na fageessiti, abbaatu beeka. Namni biroo beekuu hin danda'u. Haala jiru san wali qindeessee, hujii isaa san karoorsee, Ramadaana baranaa kanarraa akkamittiin qooda fudhachuu dandaha waan ju'u lafa kaa'uu qaba namtichi du'a. Kana, kanaan keessummaa san simatan. Ramadaanni darajaa ni qaba? Ee ni qaba. Darajaan isaa guddoo? Ee guddoo. Kheyriin akka keessa dalagan guddoo? Ee guddoo. Maal hiikkaa qaba guddinni isiidha yoo naa fi ati bu'aa irraa hin buufatin, kabajaan qoftiin akka ifaa amma ifaa rarra'u kana, ifaa amma asirra godhan kuni faayidaan isaa maali? Faayidaan isaa ija moo gurra moo afaani? Afaan nama fayyadaa kun? Ni alanfatanii? Gurra yoo ni fayyadaa? Qalbii yoo? Wanni inni fayyadu ija fayyada. Ni bareeda, ijji gammadde, maasha Allah. Hujii ijaati kun. Ramadaanni waan akkana rarraasanii akkanumatti bareeduminaaf ijaan laalan osoo hin ta'in, yeroo keessa bu'aa buufatanii hujii bareedduu keessa hojjatan. Yeroo towbaa bareedduu gama Rabbii deebi'an. Towbaa yeroodhaa tan tahin, towbaa Ramadaanan daangeyfamtu osoo hin tahin, towbaa Ramadaanni nama kaase osoo hin tahin, towbaa umrii gama Rabbii fii deebi'an Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo gama Rabbii isaanii namni gama Rabbii isaa towbaa deebi'u jechuudha. Namni Ramadaana qeebalu nama sadii jara keenya. Afur hin jiru, na duraan dogoggorintu. Tokkoffaan namuma dur kheyrii dalagaa ture. Kheyrii sunnaa fi fardii waan isarraa barbaachisu hunda hojjataa ture. Sunnaa fi fardii dalagaa ture. Ramadaanni dhufee irra seene, kuni kheyrun alaa kheyr, nuurun alaa nuur jedhaniin. Waanuma inni jiru irratti mirqaanni isaa idame jechuudha. Tokko nama amriin harkaa goggolom'atte, gizee harkaa laafaa deemte, Ramadaanni isa dhaqqabee, Ramadaana baranaa kana keessatti uf haarayoomsee, murannoo isaa lafa kaayee, abdii guutuudhaan gama towbatii fi gama Rabbii isaa deebi'ee Ramadaana kanarraa carraa buufatee, jarri lamaan kun jara milkiiti duuba. Wajji jirraa? Sadaffaan Rabbi kana nun taasisin duuba. Nama tokko ka Ramadaanumti isaa rafu lafaa kaase duuba. Namticha rafuu jiru. Ka niyyaa'uu hin qabne. Akki jette jedhan haftuun biyya teenya tanatti hogga himan. Haftuu, haftuu dur ni beeytaniimi? Guyyaan heeruma sii ga'ee heerumsiisuudhaaf aruuzni cidhe, cidhni akkanatti oowwaadha. Hoggaa intala baasuu ka'an booche duuba. Dur dubri carcar kana ni booyaa ni beeytami? Hogga baasan dubri booyeen namnillee wajji booyaami hin beeytani jedhan. Namni gaafa san ija mukee hin taane, akkana moo akkanaami? Ija mukee hin taane dubrinis, akkana moo akkanaami? Dubra nagayaa ture hoggaa baasuu deeman booyee, hiriyaan wajji bootee, haadha abbaan booyanii akkasi baasan duuba. Keenya kun ee miskiina wallahi. Kuni amma akka itti himan illee nama dhiba, isa akkanumatti bira dabra. Isiinis haftuun tun hoggaa baasuu ka'an booche jaantu. Hogga booche beerri gaa ni jira. Hay sa isiinis ni boochi jaan beerri. Li'annahu dirqitti argatteehu haftee jirti manatti. Hay sa isiinis ni boochi jee beerri. Hogga san dhageessee bar bar ambi boocheef boonyaa bar jette jeetu. Kanuma kanaaf biyyi boocheef boonyaa jette, dubbii kun garaa osoo hin ta'in. Nama Ramadaanni kun ummanni booyeef boonya hajuu ka Ramadaanni kun ol kaase an asiif hin deema, dubbii san qosan haajaa irraa hin qabu ta'in amma isiniin jeessan. Kanuma kanaaf bakki ittiin deemuuf bakka kanatu. Nama Ramadaanni dhufuudhaan gamana hogga laale ganda fiigu arge, gamana laalu nama ori'u arge, booda jaartinuu shaayuu namatti hin kennitu, deem kaa karaa ummanni Rasuul deemu akka namaan hin jenne firraa gara masgiidaa qaceele duuba. Yaada isaa keessa maaltu jira? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waan kana nurraa fixi, hara nu baafachiisi jechaa deema. Kuni waa takka wanni inni Ramadaana irraa buusee jiru. Fiige Guyyaa Ramadaanni dhume inninis fixe duuba. Fixee gale inninis duuba. Soomana bara dheengaddaa akka itti baane ni beeytan. Ammallee baranallee numa sodaanna. Hogguma soomanni dhufe koroonaan ol ka'ee namni dudee jechuun eegalte duuba. Ee miskiina wallaahi. Maali koronaa jalaa maaliin balleeyse ka soomana eeggatee natti oowwisuuf inni. Maaliif faana natti fuudhee hoo koronaan kun maal isa godhe ani. Ta bara dheengaddaa isaan geessu koronaa kana. Ta bara dheengaddaa masgiida irraa nu soomansiise itti hanqattee ammallee kunoo koronaan hogga soomanni dhufu wanni ol ka'ee jira walitti hin qabaminaa jechuunis dhufte duuba. Ee miskiina wallaahi. Yaa dhiiroo akkamuma taalaa mudanne du. Kana jaarsi bara dheengaddaa masgida hin dhaqinaa je'e duuba. Warruma dur masgida koottaa je'uutu imaamni mana keessanii salaataa je'e. Bar dubbii ajaa'iba nuti dalagaa baane. Mu'azzin dur hayya ala salaa garas masgidaa koottaa je'uutu salluu fi rihaalikum mana nurraa salaataa je'e. Faallaa dalagaa baane amata guutuu kophuman taa'ee yaaddawaa ture akkamiin waan kana wal'aannaa duuba nama har'a hafaa jennee kana boru akkami koottaa jennaa. Kana jaarsii akkanuman laalee aboo soomanni baranaa kun tamaam jee jedhu. Asuma salaate asuma nyaadhe asuma lulluqadhe jedhu. Amma sii galee jaarsi laal. Asuma furee magriba asuma salaate. Asuma fure. Asuma hiraata nyaate. Asuma ishaayii salaate. Asumatti ani soomanuma akka baranaatu takkaan soomanne jee jedhu. Amma akkasillee Rabbi nun taasisini ka baranaa kana kanuma tole Rabbi nu haa taasisu. Niyyadhaa dhiiraa fi dubartiidhaan nuti ergaa qabna. Carraa kanarraa bu'aa buufannee nama irbuu haarawatti Rabbi isaa wajjiin seenee irbuu isaa haarayoomse ta'uu nu barbaachisa. Amanni haarawni hoggaa dhufe kanummaan biyya teenyaa kunuugaa kanuma amma 2013 keessa jirru kana Gaazexanyoonni tokko tokko namoota dudubbisanii mee amata baranaa kana maal yaadda? Amata haarawa kana akkamiin laalta? Amata fuulduraa haarawa kanaaf ammoo maal niyyatta? Amata baranaa kana akkana ta'ee haala kiyya jirjiiree jiruu tiyya bareechee raaseen chiyyee beetasabeen lamastadaadar ee miskiina wallaa. Dija ammoo jaan namni waan kana hunda jala muree Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan Ramadaana sababaa godhachuudhaan haalaa amala fokkataa ufirraa hambisu. Qajeeloo na dhaggeeffadhu. Haalaa amala maatii wajji wal ta'uu si dhoorka. Haalaa amala jaartii wajji wal ta'uu si dhoorka. Haalaa amala jaarsa wajjin afaan walii qaceeluu si dhoorke. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo itti ufirraa hambifu. Jala murree ifirraa hambifu. Yoo oollaa fi nu jidduu rakkoon jiraate, hiriyaa fi nu jidduu rakkoon jiraate, nama wajji hojjannu inna kathiiran min alkhulaxaa'i layabghii ba'duhum alaa ba'din. Irra hedduun nama waliin laaqqatee wajji dalaguu, irra nama hedduun waldaya ta'ee hojjatu, irra hedduun nama akka afooshaa tahee hojjatu, irra hedduun nama sheer tahee waa hojjatu layabghii ba'duhum alaa ba'din gariin isaanii garii irratti daangaa dabra, gariin isaanii garii miidha, nama Rabbiin qaceelchee rahmata godheef malee jechuudha. Namaa wajji jirra malaaykaa wajjiimi. Namaa wajji hojjanna malaaykaa wajjiimi. Namaa wajji mana jiraanna malaaykaa wajjiimi. Joolleen teenya nama malaaykaami. Nutuu ufiifuu maali nutumtinuu? Nutumtinuu nama keessaa karra darreef haa ta'uutu mala. Rakkoo as jirtu tana hunda, rakkoo maatii, rakkoo hawaasummaa, rakkoo oollummaa, rakkoo saahiba wajji hojjetanii Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo itti sirreessinu. Yeroo itti sirreessinu. Nagaya uumnu, wajji jireenya, tokkummaa, wal jaalala, wal kabajuu, wal gorfachuu, wajji deemuu, wal dandayuu waan jaan. Jidduu teenyatti yeroo uumnu Ramadaana baranaa kana sababaa godhachuudhaan. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan namni ijoolleen isaa Qur'aana hin barin, namni ijoolleen isaa Qur'aana irraa hanqatte yeroo ijoollee isaa itti Qur'aana barsiisuudhaaf jala muru. Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan Yeroo namni salaanni harkaa golom'ataa oolu, Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhaan yeroo salaata keenya sirreessinu. Namni zakaan harkaa golom'ate zakaa sirreessu, hajjiin harkaa golom'ate hajjii sirreessu. Ramadaana baranaa sababaa godhachuun namni haraara fi suusiin adda addaa itti amala taate Ramadaana baranaa sababaa godhachuudhan yeroo inni aalama haraara fi suusii keessaa bahu. Maa ustan tana? Takbiirtaa laaftuu tana hoo? Ramadaana baranaa sababaa godhachuun namni haraaraa fi suusiin amala isaa taate guyyaa leenjii guyyaa 30 leenjii guyyaa 30 yoowaa'u guyyaa 29 nyaata dhiisuu, bishaan dhugaatii dhiisuu, warra fitti haajamuu dhiisuu, waan silaa hamtuu ja'an hunda yeroo dhiifnu guyyaa kana. Guyyaa dhiifnee oolla waan jajjabaa kana. Odoo galgala sabrii gooneetuma oofnee halkan halkanii guyyaa 30 leenjii tana fuune wanni amalaa fi haraaraa ja'an soomanni baanan achumatti wajji hafte. Itti yaannee sababaa haa godhannu Ramadaana baranaa kana. Kuni kana obboleeyyan Islaamaatu. Nuti akka ummatatti ummata tokko ka diin qabu, ummata Islaamummaa qabu, ummata Rabbiin amaanaa itti kenne. Amaanaan tun biyya jiraannus nu wajji jirti. Biyyaa deemnus nu wajji deemti. Magaalaa jirjiirrannus nu wajji jirjiirratti. Magaalaa jirjiirranna malee amala hin jirjiirrannu. Magaalaa jirjiirranna malee amaanaa hin jirjiirru. Magaalaa jirjiirra malee Islaamummaa hin jirjiirru. Magaalaa jirjiirra malee hayaa fi kabajaa hin jirjiirru. Kuni dhaamsan gaafan biyya duniyaa hawaasni keenya itti faca'e keessa jiru dhaamsan isaanii dhaame kan amma irra deebi'u kun. Biyya jirjiirre malee diin hin jirjiirru. Kabajaa abboota keenyaa hin jirjiirru. Kabajaa ummataa hin jirjiirru. Abboota kabajaa qaburraa dhufne. Biyya kabajaa qabdurraa dhufne. Ummata ulamaa'ii Oromiyaa guutuudhaaf ulamaa'ii leenjise. Ka imaamman leenjise. Imaamman barsiise. Ulamaa'ii barsiise. Muftii barsiise. Qaccee hawaasa saniiti. Jayni huqqati abbaan fakkaatu jaantu. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jaantu. Biyya Oromiyaa tana anaan waliin gahe Itoophiyaa tana. Tigraayii fi kililii Amaaraatii fi Banishanguulii bakki narraa hafte illee hin jirtu yoo yaadni malatu. Biyya tana keessa deemeetiin beekatu. Biyyuma abbaa fedhee yoon hin dhaqe waan takkan isin himatu. Ani nama Harargee nin jaaladha jedha namni. Bakkuma fedhe yookaan dhaqe. Maaltu waan san uume? Naafisii keessa deemee dabballee ta'ee qaraasise. Ani nin jaaladha nama Harar. Namni Harar nama gaarii maaliif ja'a? Maaliif jee jarri sun? Ani amma tanaa miti na gammachiisaa jirtu an. Dhaloonni amma jiru kun kabajaa san hangam takka tiysuu dandaya? Jaalala abboonni uume san, jaalala abboon nuumi bar ka waan san tolche. Abbootaa fi akaakiyyoota keenya tolchee bar. Jaalala san har'a miilli jiru kun akkamitti uuma? Nama afaan saniin namni nin jaaladha jee sun yoggaa biyya biroo tana dhufe yoo haala hamma hamaa agarsiise, haala fokkataa agarsiise, haala khiyaanaa namarra dalaguu garsiise, Islaamummaa keessa waan fokkattuu garsiise, nama sobuu, nama kijibuu, nama dhiibuu, nama jibbuu, nama balaaleffatuu, wanni akkanaa yoggaa argame nurraa Sa edaa duraanuu numa jarjarre malee edaa ummanni ummatuma ajaa'ibaatii waan ju'u fida duuba. Ani Wallaggan deemee beeki bakka bakka qubataan jiru. Isin kana qofaa mii baabaa kiyya. Wallaggaa maal jedhaniin Qeellam Wallaggaa ilaa Dambidoolloo ganda kana waliin ga'ee beeki baqataa kana. Isin ergitanii jalaa haftan ani immoo jalan deeme duuba. Isinii fira keeysani ani immoo firummallee hin qabu akkanumattin jala deeme duuba. Warra Wallaggattin dhaame. Aboo hujii jaalanna malee leeccalloo hujii qabna malee nama hin jibbinu. Akkana moo kadaame jibbana namaa hin qabnu ammoo leeccalloo ni jaalanna hujii jaalanna. Narraa fuudhaa natti heerumsiisaa je'eetiin lallabe duuba. Isinii galee wanni hin jiru. Biyyarraa bakka bu'een lallabe. Narraayis fuudhaa nattis heerumsiisaa je'eeni. Hawaasa walin laqe. Gammadee warri Wallaggaa koflee quufetu. Ni koflelle gariin ta'u. Dhuga nuun jette jedhan. Nama yoo abboota ufillee faarsuu dadhabe nama abboota maqaa balleessu akka hin taaneen wasiyyaa isinit dhaammadha. Yoo faarsullee dadhabe. Yoo faarsisisullee dadhabne ka maqaa balleessu akka hin taane. Diin nama jalaan hafu bakka deemnu hundatti diin nu wajji jira. Kabajaa fi ulfinni nama wajji deema. Ulfinni Islaamummaa, kabajaan Islaamummaa nama wajji deemti. Nama jalaan haftu. Diin dalaguun, diin gargaaruun. Nuti amma namni dilli kun namni ilmaan qabdan harka baasaa maaliin godhaan ja'a. Ni barbaachisa akkas? Hin barbaachisu. Ilmaan kana akkam godhaa jirra? Maal itti yaadu jirra? Ijoollee akkanuma guurree mana barnootaa geessineetuma galtee akka bobbaate. Mee Qur'aanni bakka ijoolleen Qur'aana itti qaraatu qopheessinee ijoollee teenya Qur'aana sanitti hogga isiin mana barnootatii galte Qur'aana sanitti bobbaasuu qabna. Jiddugala takka laallee jiddugala Qur'aanaatu. Yoo feene jiddugala markaza Qur'aana Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee jennaan maali dhoorkaa jira? Dhoorka jiraa hin jee? Hin jiru. Kheeruma lafa keessa jechuudha. Markaza Qur'aana Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee dhaabuu qabna. Ijoolleen magaalaa jirtu hundi achitti dhuftee Qur'aana qaraate. Namni ashaaraa akkanatti ashaaraa biyyarra kaaya. Ashaaraa kaayaa deema. Akkanuma fiiganii dhufanii bakka takka ta hujii tolfatanii kuunis shaqaxa banatee kuunis magaazina xiqqaa tokko arkatee kuunis baajaj bitatee ee miskiina wallaahi. Maal jiruu akkana anuunuma jiraadhu. Isinii mi anuunuma jiraadhaa bartana. Anuuni jiraadha babaa kiyya tun maal cinqii qabdi. Nama mataa nama tokko manuma tokkoof jiraachuun rakkoon qabdu bar namuu mana tokkoof ni jiraata bar. Osoo akkas hin taane diin fayyadaa ashaaraa wahii kaayaa ijoollee teenya diin barsiisaa qur'aana barsiisaa kheyrii barsiisaa deemuun waajiba har'a nurratti jiru namni biyyaa dhufee nuu barsiisu hin jiru ammarraa wajji guddachuun dirqama keenya. Kanaafuu hawaasa keenya waajiba Rabbii jabaadhaa. Hadaraa hujiin hojjattan salaata irraa isin hin dagin. Hujiin gariin ibaadaa wajji wal faallessiti. Hujii akkanaa kan akka nu daydee waan Rabbi irraa hin dagamne, Islaamumma irraa akka hin dagamne, diin keenya akka eeggannu, Islaamummaa akka tiiyfannu, salaata keenya akka tiiyfannu, bakkuma fedhetti bakka salaanni nu ga'e salaata salaataa, hujii teenya hojjataa akkasitti akka jiraannu dhaamsa isinii godhuu barbaada. Inshaa Allaahu ta'aalaa guyyaan arraa eegaltiidha ar'umaan waan beekan hunda namarratti hin fixanii dhaamsi kiyya akka walii galatti dhaamsa diinii Dhaamsa Islaamummaati, dhaamsa waajiba Rabbii jabeeysuti, dhaamsa ilmaan ufii Qur'aana barsiisuti, dhaamsa inshaa Allah maal maal dhoorkaa jiraa namni kuni naannawa tokkotti yoo Rabbi qubsuma isaa naannawa tokko isaa siiyse qubatee masgiida markaza guddaa masgiidaa tokko kaa Hawaasni biyya tanaa guutuun jalatti salaatee hara baafatu tolchuudhaaf maal rakkoo qaba? Maal nurra isin irratti haraamii? Isin qooqqifachiisaa yoo akkas gootan? Maa ustan? Moo moo nurra guddaadha godhuu hin dandeenyu jettan? Laa yaa ahbaabii insha Allah naannawa hawaasni kun baay'atutti Naannawa isin itti baay'atanitti dachii tuulaa jira ta namni magaazina qorqoorroo irra ijaaree afaan itti wallaale dachii san irraa binnee masgiidas goonee markaza quraanatis goona. Niyyaa bareedduu yoo qabaanne nuti rakkoo biroo ta qabnu ni jirti natti hin fakkaatu. Niyyaa bareedduu fi wal dhaga'uu fi wal jala deemuu jechuudha. Hawaasni masgiida jala wal gahu hin qabaanne, ka akkanuma fiigaa dhufee hoggu takka as olis salaatu, hoggu takka as gadis salaatu, hoggu takka gamanas salaatu, hawaasni sun dhaabbata hin qabu beeki, anaa si himaa katabadhu. Dhaabbanni isaa lafa keessa hin jiru. Qilleensarra jira hawaasni kun jechuudha. Masgiida ufii kaaddamtan, ka ufii tajaajiltan, ka ufii ifaa isaa ibsitan, ka bishaan isaa buuftan, akkanuma godhaame, afata isaa jirjirtan, ka ufii haxooytan, masgiida ufii kaaddamtan qabaachuun dirqama kun. Ameerikaa fi Kanaadaa fi Biyyoota adda addaa keessattuu masgiida san hawaasni kiyya ni argamsiise. Biyya isaa keessa taa'ee dadhaba? Ni dadhaba? Kolkolow. Yoo san dadhabame maal irraa tetteessaniiyu? Maal abbaa keenya dachuu tanarraa goona'u? Rabbi nutti hin fedhin kana duuba. Maaliifin akkana isin jabeeyta? Namni hoggaa waan takka tajaajilaa wajji guddate, madrasaa, bara masgiidni hin jiru jechuu kiyyaami baraan, masgiida jiranitti hin salaatan jechuudhaami, namni aqliin akka malee waa fahamtu yoo jiraate haa uf sirreessu. Salaanni bareedaa deemaa jira, masgiidni bareedaa deemaa jira, ati immoo masgiida sanii wajji hariiroon ati qabdu maal fakkaatti mee haquma Rabbii sanii mi? Hariiroon ati amma masgiida itti salaatu san wajji qabdu hariiroo akkami? Tanuma ol seenanii bahuuti moo moo rakkoo masgiidaa lallaaluu fi kana kana qalbii keessaa ni qabdaa? Maa ustaan? Hin qabdu. Ammoo masgiidni akkasii jiraachuu qabaadhaan. Maaliif ifaan kun akkana ta'e? Maa bishaan kun maal ta'e? Afanni kun maa xuraawe? Masgiidni ati jettu jiraachuu qaba. Maal si gargaara kun? Diin dalaguu si gargaara. Diin dalaguu nama gargaara jechuudha. Kanaaf inshaa Allah kunis jiruuf jireenya ilma namaati. Akkanumatti biyya dhufanii namni afooshaa jaarratee afooshaa abalu, afooshaa abalu, afooshaa qofa jaarratanii du'a qofaaf ee miskiina wallaahi. Ee akkami ee akkami na yaachisa wallaahi. Qoy duuti tuni awwaalchuma qofa? Awwaalcha dura waan jiranii? Guyyaa awwaalamtu an amma yoon boru du'e hin awwaalamu? Afooshaan qabu? Hin awwaalamuu siin jee. Barboo biyya mangistii jira yoo isin dhiiftanis mangistii jira. Akkana kokkaraami. Namni jiruuf qophaawa moo du'aaf qophaawa? Mee wama kana naa deebisaa mee. Amma immoo qophiin teenya hogga laallu maal fakkaata? Ta guyyaa du'aati moo ta jiruuti? Ee miskiina wallaahi. Ani kuni bareedaadha kana balaaleffannaa hin qabu ani. Ammallee hin dogoggoriin duuba. Namni walitti dhufee akka afooshatti wajji jiraatee du'aa fi jiruu adda qooddatee cidha walii gammadee rakkoo walii qooddatuun shari'atti hamaa jechuu kiyyaami. Ammoo wanni inni ajaa'ibu, nama guyyaa afooshaa baaylama qabdu dhufu, ka guyyaa jum'aan baaylama qabu jum'aan dhayne duuba. Amma sii galaa? Kana afooshaan an ajaa'ibu. Afooshaa bakka ajajaa qorii fi buna fuutee dhuftu ta jam'aan dhayne. Akkana moo akkanaami? Ta jum'aan isii hin beeyne, ta masgiidni oollaa jiru hin beeyne, tanan dida malee afooshaa diddutti hin jiru an. Ammoo du'aa qophaawaa jiruu qophaawuu dhabuun bareedaa dhaame. Markaza Qur'aanaa dhaamna hin dogoggorin dubbii fi moluun yeroo nama miliixxe hin argan jedhan. Hin dogoggorin. Markaza Qur'aanaa nu feesisa. Hin feesisa moo hin feesisu? Ilmaan ni qabdaniimi? Markaza Qur'aana joolleen teenya itti qaraatu, itti haffazdu, ijaanis qaraatu, ittis haffazdu, hadaraa wanni sii dhaamu ilmoo ati horte keessa namni Qur'aana hin beeyne akka hin dabarre. Dhaggeeffadhu kana waan ulfaataa sitti hin fakkaatini. Akka ilmoo tee keessa hin dabarre. Hadaraa eenyuttin irra dhaama? Warra dubartittin irra jabeessa bakka kana. Yaa dubartii teenya moo ijoolleen tun shamarrani moo namni ilmoo qabu numa jiraami jarana? Mee dhaaphaa isin irraan deebisinaa kaa. Jarana namni ilmoo qabu isin keessa jira. Haganaa horuu ka jedhus numa jiraami. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Ammoo hadaraa ijoollee ati itti laffaatee deeyse keessa namni Qur'aana hin beekne dhiiraa fi dubra ta'e akka hin dabarre. Joolleen Qur'aana hin beeyne guyyaa guddattee akka kiyya kana taate haadha abbaa abaarti duuba. Katabinaa si hima kana. Haadha abbaa kiyya Rabbi qabrii isaanii ibiddatti haa shidu jedhu. Qur'aana na barsiisuu oolanii arrii tanaan taa'ee Qur'aana kajeelaa ja'an siin jee katabinaa si hima. Qur'aanni barnoota nama hin dhoorku. Nama tokko tokko ka dogoggore ka dachiin garaan galte. Ijoolleen sun ijoollee Qur'aanaatii bar. Najjaash kun ogeessa fayyaatii bar ni beeytaati. Bar ogeessa fayyaatii Najjaash kun. Akkanuma kanaami nama hin qarayin seete. Abdurrahmaan Hussein ijoollee jedhamu sun injineera. Abdallaan nuu mirrisu sun har'a hin jiru maastara qaba. Barana fudhate maastara isaa ogeessa qonnaati. Doofaadha seete ijoollee tana. Ana qofa namni keessaa waamma takka qofa beeku. Afaanis kanuma Oromoo qofa, barnootas kanuma amantii qofatu. Ammoo ijoolleen an hore akka akkas taatu hin fedhu an duuba. Waan si ajaa'ibsiisu. Karaan itti ufii dabre kanin itti gufadhe mucaan kiyya akka itti gufatu hin barbaadu. Amma si galee? Ani biyya faranjii keessa hin deema. No, yes, thank you, sorry, hammanuman beeka afaan Ingiliffaa. Dhiira gara jabeenya dhiiraa duuba. Garoo garaami. Ee miskiina gara dhebi gara jabeenya dhiiraa duuba. Afaan Ingilish namni lafarra yaasu hin jiru ammaas. Ka lafarra yaasee magaalaa Adaamaa tana obaasuu danda'u. Odoo inni taa'uun ani nooyi fi yeesumaa fi thank you sorry afranuma kanaan ee miskiina wallah. Ee miskiina. Laakiin ijoolleen tiyya akka sorry fi yesii fi nootti haftu hin fedhu. Waan si ajaa'ibsiisu laatu. Hin fedhu. Hin taatullee abadan. Namni gariin namni yoo Qur'aana jabeesse ni fashala itti fakkaata. Yoo naggaadee sammuu naggaadee dullattii dursan warra dur nu duraa magaalaa gale. Dur gaafa dhan xiqqaa warra magaalaa gale. Sammuu sanii yoo deemte fashaltee beeki. Sammuun jara sanii isaanii wajji qabrii kutte. Joolleen teenya Qur'aana wajji guddatuu qabdi. Joolleen barnoota manni barnoonni mee biyya biroon beeku Harargee tanan si hima. Mana barnoota ifaa Islaamaa Haciroo, mana barnoota madrasaa Umar binu Khaxxaab Hajaan Kagalamso, mana barnoota Kombolchaa, mana barnoota Dire Dhawaa Ma'ahda Nuur, mana barnoota Bilaal barnoota keessatti kutaalee fi aanaalee keessa jiran san keessatti barnootan tokkoffaa ta'uun badhaasa ka fuudhe manneen sani duuba. Manaaman seyin, uf yaadii fi ol yaadiin seyin akkasiimi. Akkasiimi baabaa kiyya. Hin dogoggorin. Huccuun abbaan ofirratti uffate hin bareeddu jedhan duuba. Joolleen teenya Qur'aana beekuun kabajaatti godhetu. Ol fuudhe. Barnoota biroo keessatti qabxii namni hin finne akka fidan godhetu. Qur'aanni miftaahul uluum jedhaniin. Namni fashalaa jechuun nama ilmoo isaa Qur'aana malee guddatte har'a booda kanaan naa gale asirraa. Bakka qopheessinaa, ni mijjeessinaa, ustaazan tuulaa jira asii. Kafaltii xinaatii takka irratti kafaltii meeqa kafaltan isin mee mee rabbumaa jaame xinaatii takka irratti. Nama ijoollee teessan qu'achiisu meeqa kafaltaniifiin jee maa ustan? Moo qalbitti numa beeytan? Mucaan kiyya tokko baabaa nama nu qu'achiisuun barbaadaa jee. Afaan illee ni wallaalte ijoolleen tiyya yoggaas dhufte afaan Oromoo itti tahee takkittiin xiqqoo na dhagayamte bakka tana duuba. Ijoolleen tiyya ta takkaa darajaa keessa malee hin bahin hogga biyya san jirtu afaan Oromoo kun kitaabonni afaan Oromootiin katabameemi xiqqishoo rakkisee wanni kun nama nu qo'achiisu fedha. Abbaa meeqan nama qo'achiisan? Nama tokko 1000n qo'achiisanii jechuudha. Nama lama yoo ta'e hoo 2000. Duuba abbaan keessan amiini akkana moo kanaami yaa abbaa abbaan keessan duuba amiini yaa abbaa kiyya 1000n akkamitti isin qo'achiisa kanin madrasa kafalu malee. Haasawa kana gurrarra na haasawanii haasawanii kanin anis calluma jiru hoggaa haasawni gurra na bilcheesse kunoo namticha kanuma mooraa taa'ee qaraa'isuun arga torbaan kana.